jennoot wallollo obboleessi lammaffaan kaleessa shaadaa qabadhees yoo jedhu lolaaf gara mana deemee isaan garas ture utuma barreessaa jiru aanni kun ka'ee utuu wal falminuu booddee haalan ni jedhu fi utuma keessaa ba'uun immoo maddee booji'amee gara kan ta'ee jechuudha. Ya salam. Yesus Kristos waaqayyoodha jettee amanaa turte. Gaafa Yesus Kristos waaqayyoodha jettee amanaa turte san macaafa keessatti Yesus Kristos ani waaqayyoodha na waaqessaa kan inni jedhu argitee beektaa? Dabalataan immoo kiristaanonni waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu sadanuu waaqa tokko kan jedhu amanu. Sadanuu waaqa tokko kan jedhu. Kana hoo abbaan ilmi hafuurri qulqulluu isaan sadanuu waaqa tokko kan jedhu yaani sillaasee kana walitti qabanii tokko jedhan isa kana hoo tokko walitti hundi isaanii kan jedhu kana dubbistee beektaa? Kanallee abbootii na dursanii fi nuyi nu bulchuu yookaan waaqaa gaditti nuyi waan addaa nu barsiisan yaada kanallee gaafadhee naa deebisuu hin dandeenye isaanillee yeroo biraa dubbisee Baabilee irraa si deebisanaan jiranii yeroo dheeraa natti fudhatee nan dhiisanis. Ya salam, waan ajaa'ibaati. Tole islaamummaa kana islaamummaan amantaa dhugaa akka taate bartee ati islaamummaa fudhachuudhaaf islaamummaan amantaa dhugaa akka ta'e sii galee? Amma sirriitti naa gale. Tole Nabi Muhammad alayhi rabbiin tokkicha jennee amannaa waaqayyo tokkicha isaan malee waaqni biraan jiru tokkicha jennaan rabbiin tokkicha ta'uu sii galee hubattee? Nabi Muhammad isa alayhi salatu wassalam nama akkuma keenya nama garuu rabbitu ergaa ofii itti kennee ergaa sanaan addatti isaan baasee nabiyyi isaan godhe malee nama jennee amanna. Nabi Muhammad nabiyyi rabbii ta'uu isaanii amantee? Yesus Kristos illeen macaafa keessatti ani nama jedha ergameen dhufee jedha. Yesus Kristos ergamaa fi garbicha rabbii malee waaqayyoon akka hin taane hubattee? Tarii addisuun waa ulee wahii of biraan qabu mee kaameraa dubbeetti qaba mee waa ulee wahiin jiru waa wahiitiin si jorsisee sin finneemi. Islaamni dullaan nama fidu ragaan nama fidaman. Akkasi yeroo akkatti jaalalaan wal hammatanii akkatti wajjin teessanu akka milishaan seena gaa addisuun milishaa miti yaa jamaa. Waan wajjin wajjin haasaanii yeroo baay'ee kiristaanonni gaafa namni dhugaa hubatee islaamummaatti dhufe jecha tokkoon amilee namaa cabsuu barbaada. Innis maali jennaan maallaqa fudhatee gara islaamummaa dhufeedhaan maallaqa baay'ee aniyyuu otoon argadhee nan barbaada maallaqa otoo namni naa kenne dhugaa dubbachuuf nan barbaada. Aajumaadhaaniin kuni asumaanuu namni maallaqa naa kennu yoo jiraate keessaan naa dubbisu akkaawuntii kooneen ergaafi. So maallaqa namaa kennu osoo hin taane nuti otoo arganne maallaqa fudhanna jechuu barbaadeen yeroo baay'ee kiristaanonni amilee cabsuu gaafa barbaadan namoota maallaqa fudhattee gara islaamummaa dhaqxee jedhan. Ati maallaqni sii kennamee gara islaamummaa dhufaa jirtu jira? Tole kan biraa immoo dabalataan shamara musliimaa jaalatee faa gara islaamummaa dhaqee jedhan nama tokko gaafa islaamummaatti dhaqee amilee isa cabsuudhaaf. Ati shamara jaalattee gara islaamummaa dhufaa jirtu qabdaa? Lakki. Islaamummaa majaaladhee amantii dhugaa ta'uu isaa baradhee gara islaamummaa dhufaa jira waan jedhu fuula keerraa irratti mul'ata. Kana caalaa siin dadhabsiisu insha'Allah gidduudhaan namootaaf illee ifa akka ta'uuf atillee gidduudhaan sesseeqataatuma akka ati yeroo shaadaa qabattu fuula ifaadhaan akkuma shaadaa qabattuuf kanneen gaaffilee kanneen isaan akka amilee cabsutti kaasan si gaafatte malee anillee beekaa isaan illee ni beeku dhugaa dubbachuudha. Numitu farda keenya iyyuu hin beeku bareechanii deemi sawiyyeen. Isaanuu beekan tolchanii beekan isaaniyyuu akka namni kanaaf gara islaamummaan dhufne. Kanaaf amma gara shaadaatitti seennaa afaan arabiffaatiin na waliin jettee achi booda ammoo hiikasaa afaan oromootiin jenna. Addisuun qabsiiste moo nan qabsiise? Qabsiisi. Maal ustaas? Barsiisaadha misi waan barataadha. Boolana waliif rachuun gafu ayyee. Tole ayyee quba kee tokko quba kee mirgaa akkasitti wal naqabii. Waan biraa jechuudha miti waaqayyo tokkicha isaan malee waaqni biraan jiru jechuudha malee waan biraatii miti. Tole ashhadu Allah ilaha
إلا الله الله وأشهد وأشهد أن محمدا محمدا عبد الله ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله أني أقام بها أقاد أنك جبرمو كان جبرمو الله ملئ كنجر نبي محمدس قربتش ربي في إرجما ربي كان أقافي وما أكتان بيكي وبدي الربك يا رقابير يسوع كريستوسس إرجما ربي في قربتش ربي مالي واقع أكنتاني ilma waaqni dhalchees akkan taane beekee hubadhee keessa kiyyaan amanee arraba kiyyaan ragaa ba'ee isa keessaa ba'eera. Amantiin dhugaa Islaama qofa. Rabbi rabbuma. Yesus nabuma. Allahu akbar. Itti barame addisu. Itteessa. Takbir. Morma jala naaseen. يا سلام الله اكبر يا سلام ما شاء الله تبارك الله من تسمع الدسو ما تترقى من أنا بيكو غافن غمدو عندن كلفو غافن غمدو عندن كلفو تكو بوي كسلان لا كسانا جارسي اوبو امبريدو والله فولا شي فوكس جارسي غافا بوس هاري سببا هاري كنا ريفيس تريفته مله بريات جارسا متي مله جوليدا والله ما سلي عمرين كوريفو نغادا ميت انمي والله baay'inatti tole nama na arrabsaa nama na lolaa nama jechan taane naan jedhaa ture keessaa tokko isa kana lammaffaa mucaa kaleessaati istiin inni kun maadhuma saa'u sin dabadabade natti fakkaraa ture dhufee na harkatti lafa dha'e Allahu akbar baay'ee gammadeera wallahi